nama dhuunfaa akka nama dhuunfaa tokkotti gabbee rakkoo fi bal'aa hawaasa yeroo inni dubban harka tumtanii deeggartanii jechaarii harrobbatti inni dhabe tokkoon keessanii sagaleen taane tokkoon keessanii galata isaa FB namura. Mahammad Arabuu jechuun yoo laalan bareedu yoo dhaabbate bareedu sodaat akka malee biyyattii san keessa ta'ee nagartee yaada nama meeqa keessa jiru ibsee bara yaada nama meeqa keessa jiru ati odaa jala dabartee akka nama gartee abbaa gadaa beeloktuu warra sabaatti isa fakkaatteeti odaa jala teessee abbaa gadaa gartee beeloktuu warra sabaatti keessa dhalatte isa fakkaatte odaa jala teessee guyyaa takka simbilisomsaa sagaleen taatanii fi maaliif taataniif Mahammad Arabuuti sagalee maaliif hin taane sagalee taaneetti akka ajaa'ibaatti rabbiin kin nuuf baase eessa badda jettanii maaf nan gaafanne kana gurraacha jabanaa fakkaatu kana maal irraa gaafatan gurraacha jabanaa fakkaatu kana uumama kiyya agartee eega gurbaan kun miidiyaa irra baheetti namni ani argaa ijumaan argu viidiyoo masaa arguu na jibbisiisu gurbaa kana waan kanaaf na jibbisiisaan beeku gurbaa kana ijumaan arguu san fedhu ijumaan viidiyoo masaa arguu fedhu osoo karaa kiyya dhufuu baate viidiyoon isaa faan viidiyoo inni gallakkisu karaa kiyya osoo dhufuu baate. Maana barbaanne maal sababni isin barbaanne sababi sin barbaanne siffeenu sababni sin barbaanne argaggaa keenya sanyiina biddaa dimaana diddaa keenya sanyiina biddaa dimaana diddaa keenya sanyiina biddaa dimaana diddaa dimaana diddaa keenya sanyiina biddaa dimaana diddaa keenya sanyiina biddaa dimaana diddaa keenya sanyiina biddaa dimaana diddaa keenya sanyiina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota chaanaala Adam Biyyeedha akkam nagaa qabdu jirtu bakka jiraattanii hundi keessanuu jaalalaa fi kabajaan kee bakka isin jirtanitti isin biraa ga'u isin jechaati nuuf jiraadhaa horaa bulaa deebanaa isin jechuu barbaada. Bakka jirtanitti nuuf jiraadhaa hundi keessanuu isinin jaaladha isinin kabaja warri idila addunyaarra jirtan ilmaan Oromoo marti keessan hundi keessanuu hordoftooti kiyya gartee bakka jirtanitti jaalalaa fi kabajaan kiyya lagaa fi gaara qaxxaamuree isin biraa ga'u isin jedha. Meegaa har'a deebinee waliin dhufnee jirra maal qabattee dhufte jechuun keessa hin oolu mee kiyyaa kana gartee kiyyaa amma asirraa lallabu kana gartee mee waa'ee kiyyaa kanaa dhaggeeffanneeti walitti deebinaa isarraan xiqqoo waa takkaa lama jechuu fedha kanaaf hordoftoota kiyya haga dhumaatti na wajjin turtii gaarii isin jenna. Dhufnee jirra dhuufisaan sinaa qabu kanarree dullattiidha. Dhufnus dhufuu baannus eessa kutee fi eessa badee jettanillee nama barbaaddan min bashar sinirra laalu dhiifama sinirra laalu hayyoonni Oromoo mammaaksan dubbii fidanii jiran namni Oromoof qabsee fi namni jaartii raftee lafa dubbate galata hin qabu jedhan ani kun sinaan sinii qabsee guyyaa tokkotti sin bilisoomsa maalan godharee galata hin qabu hanguma kanattuu na barbaadu diddanii osoon sinii qabsee faa kam maatu namni kun nama siyaasalleedhaa miti. Egaa hordoftoota kiyya dhufnee jirra maaliif nan gaafanne eessa badda jettanii maaliif nan gaafanne kana gurraacha jabanaa fakkaatu kana maal irraa gaafatan kana gurraacha jabanaa fakkaatu kana uumama kiyya agartee eega gurbaan kun miidiyaa irra baheetti namni ani argaa ijumaan argu viidiyoo masaa arguu na jibbisiisu gurbaa kana waan kanaaf na jibbisiisaan beeku. Gurbaa kana ijumaan arguu san fedhu ijumaan viidiyoo isaa arguu fedhu osoo karaa kiyya dhufuu baate viidiyoon isaa faan viidiyoo inni gallakkisu karaa kiyya osoo dhufuu baate argaa isaatiidha kana jabanaa gurraattii kana dhufnee jira dhuufisaa sinaa qabu namaan jedha sanuu gara galee dhuufisaa somaa qabuuti dhuufisaa harree dullatti baantu sooma siyaa qabuuti aboo kana eessumaas ba'e boo kun a'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim. Abboo argama sana jibbe waan kana agartee namni kun gaabii ilmi namaa kun agartee yeroo akkanumatti namni garii argaa wal jibbaami akkanumatti namni garii barre miidiyaa irratti si argama kana agartee silaa wanni dalagdus gaarii ta'u badaas ta'u argama si jibbe namni garii ati wanni dalagdu gaariis ta'u badaas ta'u kanuma akkanas ijumaan argees sirraa si jaalatus jira. Animmoo kiyyaa makana sheewxaanii kiyyaa fi sheewxaanii isaa walumaan ta'u. Iji kiyyaa agartuun iji tiyyaa agartuun isaa walumaan galtu kalas.
namni akka isaan jibbisu eega miidiyaa kanarra gabbahe miidiyaa kanarratti eega viidiyoon isaa gara kiyya dhufu turee beektaa turee jira argama na jibbisa argama isaa kana jabanaa gurraacha bakka kanaa dhufnee jirra osoo isin qabsaa'e guyyaa takkatti isin bilisoomsa qabsaa'e guyyaa takka nu bilisoomsime dhuufisaa si haa qabuuti maa guyyaa takka nu bilisoomsita namni akka kiyya jibbitan yoo jiraatan as ba'a bulayyan komentii jalatti barreessaa namni akka kiyya jibbitan namni gurbaa kana jaalattan komentii jalatti lakkoofsa 2 barreessaa namni gurbaa kana jibbitan lakkoofsa 1 barreessaa garee kiyya jechuudha isin gaafsan garee kiyya warri lakkoofsa 1 argama isaa rabbi na jibbisiise osoo viidiyoon isaa garma kiyya dhufuu baate viidiyoo isaa gaa dhufeen man dabarsa ofirra takkaan laalu ammoo viidiyoo isaa na baay'atee innaa agartee garma kiyya dhufa waan kanaa ani foloolee san goone karama kiyya dhufa kanaan gaa ciinqamee gartee na ciinqee innaan ammaa mana dhufu baay'isnaan gabbee irraa waraabuu bira gahee obboleeyyan kiyya hordoftoonni kiyyaa fi daawwattoonni kiyyaa kana namni akka kiyya jibbita yoo jiraatan lakkoofsa 1 barreessa namni isa jaalatan lakkoofsa 2 barreessa agga haganuma adda baana ani argaa isaa fedhu argama isaa rabbiin ijuma tiyya dura osoo na fiduu baate viidiyoo isaa osoo ijuma tiyya dura na fiduu baate mee haa fixatu haasaasaa nama dhuunfaa akka nama dhuunfaa tokkotti gabbee rakkoo fi bal'aa hawaasa yeroo inni dubbatu san harka tumtanii deeggartanii jechaa jirtan harrobbatti inni dhabe tokkoon keessanii sagalee hin taane tokkoon keessanii galata hin qabu fi birratti namuudha. Maammad Arabuu jechuun barra yoo laalan bareedu yoo dhaabbate bareedu sodaa takka malee biyyattii san keessa ta'eetiin agartee yaada nama meeqa keessa jiru ibsee bara yaada nama meeqa keessa jiru ati odaa jala dabartee akka nama agartee abbaa gadaa beeloktuu warra sabaatti isa fakkaatteetiin odaa jala seesee abbaa gadaa agartee beeloktuu warra sabaatti keessa dhalatte isa fakkaattee odaa jala teessee guyyaa takka simbilisoomsaa sagaleen taatanii fi maaliin taatanii fi Maammad Arabuuti sagalee maaliif hin taane sagalee taaneetti akka ajaa'ibaatti rabbiin kun nuuf baase rabbi gaditti ummanni gartee godina keenya bushu nu dhagahanii warri mootummaa hunduu nu dhagahee rabbiin nu laafisee nuuf gadhiisan sagalee kamitti hin tahiniif ati sagaleen taaneef tanteetuma nutti himi ati situ sagaleen tahiniifi warra sabaatti fakkaattee odaa jala teesseetiin lallabin akkanumaan lallaba osoo dhiiste Maammad Arabuu barqas jedhee haasa'a suuta jedhee haasa'a ati lallabuu qofa. Rabbiin ni baasa sababa taabii je rabbi sababa malee baasa sababa waan taaneef maa hiriiran baane akka Oromiyaatti akka Wallootti maaliif qawwee qabattanii qawwee yoo qabaatu dhabdanillee kadhattanii harkifattanii mana inni itti hidhame ni beektan. Akka Oromiyaattis akka Walloottis qawwee qabattanii maa hiriiran baane lola dhaqna moo maali qawwee qabannee kaa hiriira baanu qawwee qabatanii hiriira bahanii hiriira jechuun hiriira nagaati bara hiriira jechuun hiriira nagaati sirreeffadhu hiriira jechuun hiriira nagaa bahan qawwee yoo qaban lafa kaanii saanjaa yoo qabaatan lafa kaanii gojoboo yoo qabaatan lafa kaanii duullaa yoo qabaatan lafa kaaniiti harka qullaa bahan hiriira nagaati qawwee qabatanii lola dhaqanii isa kamiin qawwee qabatee hiriira bahu walumumma kayaaki ani osoo gara makiyya dhufuu baatte gurbaa kana eenyu jettaniin koomedii Aliishaa moo koomedii Aliishaa Abbaa Abdallaa kaara makiyya osoo dhufuu baatte koomedii maaliin nu dalagdaamee osoo viidiyoo manas hin dalagin viidiyoo magarma kiyya viidiyoon kan keessoo dhufuu baate argama kan keenya jibbiise rabbiini jinniin tiyya argaan keffeetu gurraacha jabanaa fakkaatu. Maalattanii hin baafne isaan haaftuu fi ana maalan barbaanne inni ni hidhamee mire mootummaa qabeessa anoo maalan barbaanne maal sababni sin nan barbaanne sababi sin barbaanne si feenu sababni sin barbaanneef argaggaa keessa feenuuf sii galaa afaan akkasii malee siin galu jechuudha sababni sin barbaanneef si feenuuhi Maammad Arabuu sababa taaneef baafne alhamdulillah ndagarree akkanni bahe si immoo sababni sin barbaanneef si feenu jechuudha akkasin nu hubadhu.
Hayyee hordoftootaa fi daawwattoota kiyya galatoomaa ulfaadhaa isin jechuu barbaada. Waan dhaggeeffattaniif horaa bulaa deebanaa galatoomaa isin jedha. Namni lakkoofsa tokko barreessite garee kiyyatti si beeka. Namni lakkoofsa lama barreessite garee gurbaa gurraacha kanaatti nagaatti hagasuma. Argaa gurbaan kun osoo bulookna godhee viidiyoon isaa karaa kiyya dhufuu baate baay'ee natti tola. Baay'ee natti tola. Baay'ee natti tola. Gaafan gareen kiyya naa baay'ate namni isa jibbu naa baay'ate chaanaaluma isaa wamanni koomedii irratti dalaga jettee azaan godhu kan akkan ani gubu naa argitan. Gurbama kana jinnimmaan kiyya gurbaa kana naaf feetu waan kana jinnimmaan kiyya. Mee gareen ana hordoftan gareen isa kana jibbitan lakkoofsa tokko naa barreessaa dara. Gareen isa kana hordoftan kan isa jaalatan lakkoofsa lama barreessaa. Hagasumatti adda baana. Hagasumatti adda baana fagoon deemnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chaanaala Adam Biyyee Sabaa subscribe laayik gochuus hin dagatinaadha. Nagaan nu tura horaa bulaa deebanaa isin jechuu barbaada. Bye.